Nagaan gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos hunduma keessan wajjin haa ta'u. Ramma onlaayin irra jirtan dhaggeeffachuu dandeessu. Lafa isin jirtanitti nagaan gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos isin wajjin haa ta'u. Amma yeroo sagalee Waaqayyoo wajjin dhageenyudha. Sagalee Waaqayyoo dhaggeeffadhaa. Eebba Waaqarraa argattu. Eebbi Waaqayyoo sagalee Waaqayyoo dhagahu keessa jira. Kanaaf kadhannee gara sagalee Waaqayyoodhaan hin kadhanna. Yaa Waaqayyoo galanni fulfinni guddaan siif haa ta'u. Yeroo kanaaf sa'aatii kanaaf bara baraan galatoomu. Sagalee kee maqaan Yesuus Kiristoosiin nutti dubbadhu. Sagalee kee ergii nu fayyisa. Sagalee kee ergii warra dhaggeeffatan isaan fayyisate. Waan takka argineen beekinnu agarsiisa. Waan takka dhageenyeen beekinnu dhageessisa. Maqaa Yesuusiin warri sagalee kana dhaggeeffatan fayyan. Waan joon maqaa Yesuusiin morma isaanirraa kan cabe ta'u. Ba'aa ulfaataan isaanirraa kan galagale ta'u. Yaaddoon jireenya isaanirraa kan konkolaate ta'u. Waan isaanitti ulfaate irraa ka'u. Boqonnaa guddaan haguutaman. Yeroo sagalee kana dhaga'an. Boqonnaa sibiraan haguutaman. Ayyaanni kee isaan amarsu. Ayyaanni kee isaaniif habaayyatu. Waan haaraa hojjedhu. Hafuurri kee waan nu habarsiisu. Hafuurri kee waan haa dubbatu. Humna keetiin darbi Kiristoos. Dandeettii keen darbi Kiristoos. Ogummaa keen darbi Kiristoos. Beekumsa keen darbi Kiristoos. Maqaa isaatti nu jaallatte. Kiristoos Yesuutti. Amiin. Haalleluyaa. Ammas irra deebisan nagaan isin gaafadha. Nagaan gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos hunduma keessan wajjin haa ta'u. Warri seentanis eebbifama. Eebbi kan Abrahaam, kan Yisihaaq, kan Yaaqoob, kan namoota Waaqayyoo, kan raajotaa, kan ergamootaa hunduma keessan wajjin haa ta'u. Sagalee guyyaarraa wajjin ilaallu lafan irra jiru. Macaafa Iyyoob boqonnaa 42 lakkoofsa 1-6 The Book of Job chapter 42 verse 1-6. Kana booddee Iyyoob deebisee Waaqayyoon ati waan hundumaa gochuu akka hin dandeessu nan beeka. Akeekin kees karaatti kan hambisuu hin jiru. Akeeka kees karaatti kan hambisu hin jiru. Ati inni dubbii beekumsa malee dubbatamuun akeekni koo akka mul'anne godhuu kun eenyu jetteetta. Ani waanan hin hubanneef dubbadheera. Dubbichi anaaf baay'ee dinqisiisaadha. Waan ta'eefis ani isa kana hin beekne. Ammas dhaggeeffadhu. An nan dubbadha. Ati an sin gaafadha. Atis anaaf deebisi jetteetta. An waa'ee kee dur gurraan dhageera. Amma garuu ati anatti mul'atteetta. Kanaafis an of tuffadhee awwaaraaf daaraa keessa taa'ee yaada garaa koo nan gaddaradhe jedhee. Ameen. Ati waan hundumaa gochuu akka dandeessu nan beeka. Akeeki kees karaatti kan hambisu hin jiru. Haalleluyaa. Iyyoob jalqabe nama Waaqayyoo ture, nama mudaa hin qabne ture, nama cubburraa fagaachaa turedha. Nama Waaqayyoo hin jaallatu ture, nama qajeelaa ture, akka sagalee Waaqayyoo baabiitu keessa Oos kan jedhamu achitti jiraachaa ture. Akkuma Iyyoob boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti arginu. Iyyoob gaarummaansaa qajeelummaansaa maal beektu? Ijoolleen koo tarii Waaqayyoon arrabsaniiru jedhee yookiin Waaqayyootti darbaniiru jedhee waa ijoollee isaaf illee qalbii kan diddiirata ture. Nama hamminarraa kan fagaate. Ofiisaarra darbee ofiisaa qulqulleessee sagalee Waaqayyoon qalbii diddiirannaan aarsaa dhiyeessuudhaan. Isarra darbee ijoollee isaaf illee qalbii jijjiirrachaa kan ture.
kariyyolleen koo waaqayyoon gaddisiisuu danda'u jedhe nama akkasiitu dhagaa. Nama akkasii seexanni waraana irratti bane. Nama akkasii seexanni qabeenyaa isaa jalaa fixe. Qabeenyaa amma hin jedhamne hundumaa jalaa fixe. Ijoollee isaa tokkos hin hambifne. Isa duwwaamis fayyaa irrattis fayyaas hin arganne. Namni isaa raammoo ta'e. Madaan rukutame qofaaf haa ta'uyyuu malee akkas jedhe iyyoo waaqayyoos kenneeraa waaqa fudhateera jedhe. Kanaaf illee iyyoo jecha dadhabaan dubbanne waaqayyoon isin hin rabsine yeroo dhaladdee qullaa koon biyya lafaatti dhufeedha yeroo deemus qullaa koon godaana jedhe. Kanaaf waaqayyo kenneeraa waaqayyos fudhateera jedhe. Seexanni maaliif akkas godhe? Iyyoobii fi waaqayyo maal ture axirii tureef akkuma seexanni dubbatu. Maal jedhe seexanni? Axirii yookiin kellaa ta'ee fi dallaa ta'ee maal eegaa ture waaqayyo? Iyyoobiin eegaa akka ture. Iyyoob callisee si jaallata miteedha. Iyyoob callisee si waaqessa miteedha. Situ axirii ta'ee fi situ qabeenyaa isaa iddootti eegee fi wanta inni barbaadu waan barbaade nyaatee waan nyaatu nyaatee waan dhugu dhugee waan uffatu uffatee ijoolleedhaanis badhaadhaa isa ta'ee fi sirraa waan gaarii waan argateef kanaaf si waaqessaa'edha. Innaan immoo waaqayyo immoo lubbuu isaa takkatti hin buune garuu hidhee qabeenyaa isaa garuu waaqayyo bukkeeti deemee seexanni qore Iyyoobiin qore. Iyyoobiin haa qoru malee warri manaa isaa maal jette gaaf tokko gaafa inni raammee jedhu waaqayyootiin waaqayyo abaarii du'i jette. Ati hidhee warra shamarran keessaa durboota keessaati dubartoota keessaati ati gowwaadha jedheen. Ati gowwaadha jedheen. Namoonni waaqayyoon arrabsan gowwaadha. Gowwoota. Waaqayyoon arrabsuun gowwummaadha. Waan fedha taanaan waaqayyoon kabajuu qabna. Waaqayyoon galateeffachuu qabna. Waaqayyoon ol kaasuu qabna. Yoon ittiin tolle ta'ellee waaqayyoon ol kaasuu qabna jechuudha. Warri waaqayyoon arrabsan gowwoota. Gowwoonni yeroo hundumaa maaliin beekamu? Waaqayyoon arrabsu. Innaan egaa 42 irratti Elfaaz faa Beldaadoos faa Soofaar Beldaadoos kan jedhamani. Nama sadii qaba ture. Nama sattis kan qaba ture. Jarri kun abbaa qorichaati garuu qorichi isaanii hin fayyisu. Warra jajjabeessuuf jedhanii iyyoo bukkee ta'aa turan garuu isaan madaa irratti madaa dabalaafii turan. Rakkina isaa irratti rakkina dabalaa dabalaa turan. Isarrattuu rakkinni jira isaan immoo rakkina ati maaliif qoramtee waanta cubbuu hojjetteef namni hundumtuu qulqulluu miti jedhaniiti ka. Ofumaa jireenya isaa sakkataa dhiphina keessa dabarsaa turan. Waan waaqayyoon bakka bu'an fakkaatanii garuu waaqayyoon bakka hin buune. Sagalee gaggaarii dubbatu. Iyyoobiin qoran sababii kanaaf akkas taate jedhanii garuu dubbichi akkas miti. 42 irratti jijjiirama dhufe. Yeroon namaa jiraa yeroo waaqayyoos jira. 42 irratti garuu waan dinqiin itoo ta'uu argina. Lakkoofsa 2 irratti akkas jedhe. Ati waan hundumaa gochuu kan akka dandeessu nan beekadha. Akeeka kees karaatti kan hambisu hin jiru. Iyyoo maal hubate? Waaqayyo waan barbaade hojjechuu akka danda'u garuu karoora waaqayyoo kan karaatti hambisu tokkollee hin jiru jechuudha. Nutti fakkaatama. Karoora waaqayyoo yookiin kaayyoon waaqayyoo isin irratti qabu eenyu tokko hambisuu hin danda'u.
enyu tokko dhorkuu hin danda'u. Namni tokko waaqayyo dura dhaabachuu hin danda'u. Waaqayyo waan barbaade hojjechuu danda'a. Waaqayyo waan fedhasaa hojjechuu danda'a. Namni waaqayyootti gufuu ta'u hin jiru. Waaqayyo waan barbaade hojjetarras. Haalleluuyaa. Akeeka keessa karaatti kan hambisu hin jiru. Akeeka waaqayyo karaatti kan hambisu hin jiru. Akeeki waaqayyo karaatti naaf. Obboleessaa obboleetti akeeki waaqayyo siif qabu karaatti naaf. Yaadi waaqayyo siif qabu karaatti naaf. Haalli garaagaraa haalli rakkisaan jiraachuu danda'a. Haa ta'uyyuu malee waaqayyo yeroo isaa eegee bara isaa eegee yeroo waaqayyootti yeroo guyyaa waaqayyootti sa'aatii waaqayyootti waaqayyo waan barbaade jireenya kee keessatti hojjete. Amma waaqayyo dhufutti garuu obsaan eeggachuudha. Obsa abdii amantii. Maaltu nama barbaachisaa? Obsa abdii amantiidhaan waaqayyoon eeguun barbaachisaadha. Obsaan abdiidhaan amantiidhaan waaqayyoon eegganne waan waaqayyoon nutti dubbate ijaan argina jechuudha. Lakkoofsa 4 irratti gaa. Lakkoofsa 5 irratti maal jedhaa? Ani waa'ee kee dur gurraan dhageera. Amma garuu ati anatti mul'atteetadha. Waaqayyo afaan raajotaan sagalee garaa garaatiin kakuu waaqayyo siif kakate gurra keen kan dhageesse guyyaa waaqayyootti bara waaqayyo jedhetti ji'a waaqayyo jedhetti torba waaqayyo jedhetti guyyaa waaqayyo jedhetti sa'aatii waaqayyo jedhetti daqiiqaaf sekondii waaqayyo jedhetti ija keen argita. Waaqayyo waaqa yerooti. Waaqayyoon ariifatu waaqayyoon turu garuu waan hundumaa yeroo fedha isaatiif yeroo jaallateef yeroo karoorsetti waaqayyo waa hojjechuu jaallata hundumaa. Kanaaf seede ani of tuffadhee awwaaraaf daaraa keessa taa'ee yaada garaa koo nan gaddaradha. Namni yeroo guddina waaqayyoo argu namni yeroo waaqayyoo namatti dubbatee ija isaatiin argu ofiisaa gadi qaba. Ofiisaa tuffata. Waaqayyoof gadi jedha. Ulfinni kan waaqayyoo akka ta'e duwwaa agarsiisa akka Iyyoob. Waaqayyo bara dhumaa irratti Iyyoobiin dachaa lama eebbise. Qoromsa baay'ee keessa arras qoromsa baay'ee keessa kan jirtan kan akka Iyyoobii qoromtan qoromsa akka qabneen qoromsa mataan miillan qabne keessa warra jirtan arras waaqayyoon eeggadha. Obsaan abdiidhaan amantiidhaan waaqayyoon eeggadha. Waaqayyo akka ijoo biraa humna keessan aarassa. Waaqayyo waan isinitti dubbate bakkaan ga'a. Kadhannaa dhiphina keessan isaarraa waaqayyo isinirraanfachiisa. Waaqayyo dhiphina maal gochuun beeka? Isinirraanfachiisa. Dhiphina keessa sinirraanfachiisa. Yeroo barrisaa ga'u yeroo yeroonsaa ga'u waaqayyo dhiphina kaleessaa sinirraanfachiisa. Haalleluuyaa. Waaqayyo namarraanfachiisa. Ameen. Obboleettii keenya itti fufti. Waaqayyoof galanni guddaa haa ta'u. Waaqayyo guddaa. Ameen. Dubbiin waaqayyoodha. Amma dubbii isaati gaa waaqayyo. Galanni isaa haa ta'u. Iyyoo fi mana Iyyoobitti jireenya Iyyoo keessatti maatii Iyyoo keessatti waan guddaa hojjetee waaqayyo hojiidhaanii seexanaa agarsiisa. Maaliifii seexanni duratti Iyyoobii nadheesse. Fuula waaqayyo dura dhaqeeti hin nadheesse jechuudha. Iyyoobiin namoota baay'ee dhaloota baay'eetu ture bara sana keessa. Iyyoobiin maaliif ilaalee gara Iyyoob maaliif dhaqee? Iyyoob nama qajeelaa, nama waaqayyo itti gammadu, nama waaqayyoon sodaatutu ganda sana keessa ture jechuudha. Ganda baay'ee ture lafa Iyyoob jiru naannoo Iyyoob jiru irra naanna'aa ture seexan. Eegasii boodasii deebi'ee immoo eessa dhaqaa? Fuula waaqayyo dura dhaqee. Maali? Eessa?
esol tel tetinge be ka ga wa kai be ka ga wata roni nan na ilal yeron nan ne nan no sa nan no yo wa wa kai sa god wa wa kai sa prawot gocha wa kai sa god sodani iyo ulfile iyo wa kai of kenu yemu arke yemu da wa cha tro setanni wa ngari da muti barake ke satti nan no ke dinni ke rosi to atu yero nan no ke disi da wotu mana ke disi da wotu nan da mal kunu kasi mal sino kasi sin jechu nan da wa ngari da muti mal jere yero to ko paulos cimsani sin barbar wa ngari da muti jere ti barre sa verga sa ke satti harra amma setanni wanta ti qabdu qabeenya ke le lalu nan da yero to ko to so bechu yaada qabdu soda waaqayyo qabdu waaqayyo gangalate fatu ka waaqayyo duratti qalbii kee diddiirratu ittuma fufi irraan irrisi seexanni hadheessuunsa yeroo hundumaa maaliif deema wanta xiqqabdu sana ilaalee jibbeeti agartuun seexanaa kan waanna qulqullota qabeenyaa qulqullotaan jaallatu nagaa qulqullotaan jaallatu fuulli kee yoo ifee gammadeen jaallatu waa guddaa waan biraan barbaadinati fuullumti keessa ifu jaallatu maaliif fuula keessa ifu jibba beektaa sagaleen waaqayyoo maal jira isinitti fakkaata gammachuun laphee keessaadha fuulatti bahee akka ifu dubbata yalibbi dastaa fiitiin yaa biraa jedha maarifadhaan gammachuun laphee keessaa fuula irratti bahee ifa kanaafi siyumati gammadduu hin jaallatu maaliifi si'a hundumaa seexanni gurra qeensa kan si dhaggeeffatu badiisa kee gadda kee barbaada sababa ta'eef jecha yoo naannee yeroo laalee waan hundumtuu gaarii ta'eefi dallasaa waaqayyoo ijaareefiiti arge jechuudha kana hidhee sababa ati dallasaa ijaarteef malee yoo si ganadheetu yoo fayyaa nagaa dhiyeesse garuu waaqayyoo maal jedhee dubbuu isaatti hin bu'iin jedhu yoo amma argita jedhee lafuma amma argitatti yoo argitatti jedhe. Lafu akkuma mana sodaatu na sodaateeti ammas waan fedheen isaa sanarra miti jedhan qabeenyaa isaarraa kan ka'e miti ijoollee isaarraa kan ka'e miti iyyoo kan inni waaqayyoon sodaate iyyoo wanta inni qajeelaa ta'e wantoota tirkatee miti waaqayyo guddaa ta'uusa waaqayyo ulfina qabeessa surra qabeessa ta'uusa hundaa danda'uusa kan beeku ture iyyoo garbichi waaqayyoodha kan waaqayyoof isaa dhugaa bahee jechuudha. Naannoon dhugaasii bahee waaqayyo dhugaasii bahee jireenyi kee gaarii ta'etu jiraatu waaqayyootti gammadaa jiraatu waan sirra ga'ee hundaafi gammachuudhaan waaqayyoon ammayyuu itti fufii eeggadhu. Seexanni gammachuu kee itti hafuuf miti gammachuu ati qabdu walitti qabeenya walitti dhufeenya ati waaqayyo wajjin goote gargar kutuuf jedheeti qo'i kanaanan kutaa jedheeti qo'i kanaanan balleessaa jedheeti ittuutti waaqayyo wajjin deddeebi'aa jirtu. Ittuutti waaqayyoon amanataa jirtu ittuutti waaqayyoon sodaataa jirtu wanti sirra ga'e hundumtu gaarummaadhaaf maaliifi waattee waa balleessitee waaqayyoon gaddisiiftee waan ga'e sanaan midhiin waaqayyoon ituu amanattu waaqayyoon ituu abdattu waaqayyoon ituu sodaattu ittu waaqayyoo kee waaqeffattu waan sirra ga'eefi waaqayyoon daafi akkuma mana hiyyoob akkuma jireenya hiyyoobii. Dachaa eebbise mana kee dachaa eebbisa nagaa kee dachaa eebbisa edaa kanaaf jettee kana gootee jetta guyyaa tokko adii bira taa'an kun waaqayyoo sirriidha har'a garuu maal jedhee daawwiti akkas jedhe tokko ani seera kee barachuudhaan rakkifamuuni anaaf gaariidha maaliif gaafa rakkataa jiru jedhe miti. Wanti suni gaafa wanti isarra ga'e suni gaarummaaf akka ta'e argeeti gaariidha. Si'a tokko tokko yeroo waan tokkotti wantoonni gaarii hin taane jechuun yeroo laaltu waan sirra ga'u yeroo laaltu wanta targaa jirtu akkati waaqayyoon sodaatte ta'uu dhiisuu danda'a. Waaqayyo sababati hin sodaanneef jettee sababati waaqayyoon sodaachuu dhiiftee fi sababati waaqeffachuu dhiiftee fi sababa manachuu diddee fi waan sirra ga'eef kun hundumtu sitti ta'aa jiraatu waaqayyo nama nattas hin jedhuu danda'a seexan sana iyyuu saffite isuma sana iyyuu saffite si hadheessiti qo'i karaa kanaarraa itti bu'eenani amantii ishee karaa kanaa itti bu'een amantii isaa harkaadhaa jedheeti seexanii kan inni yaade ati immoo jabaadhu yesuus kiristoos gooftaa maaliifi waaqayyo mana hiyyummaa fudhatee dhaqee akka guutuu mana isaa.
yoo waan guutuu dhabe dhuma irratti garuu dachaadhaan eebbifama. Ijoolleen iyyoo kan akka ijoollee iyyoo yeroo sana keessatti jechuudha. Kan akka ijoollee iyyoo illee miidhagdoonni akka ijoollee iyyoo naannoo sanatti akka hin jirre dubbata. Dubbiin Waaqayyoodha. Gaafa lammaffaa dhufe seexana qaanessa Waaqayyoon daganaas jechuudha. Seexanni amma dhumaatti dhaabbatee iyyoo wanta isaaf ta'e argi. Dhaabbadhu inni si hadheessaa jiru dhaabbatee si ilaalaa jiraate asis dhaabbadhuuti wal duukaa ijatti baasee gaadhe. Ija sitti baasee kufuu kee eegaa jira. Qoyi kana godheera miti amma miila jalaa kaasa amma akkas godhaayidhaan Waaqayyo teessoo isaarra jira. Kanaafi ituu Waaqayyo wajjin waliin loliin Waaqayyoon qatarra dhaabbattee jirtu irra dhaabbadhuuti. Koobii koorra nan dhaabbadhadhe ol bahee koobii irra nan dhaabbadha Waaqayyoon nan eegadhe. Mbaqo la Waaqayyo hin dhufadhe anis nan eegadhe hin dhufa abba Waaqayyo si dhufa obboleetti ko obboleessa ko Waaqayyo si dhufa akka seexanis hadheessatti nafti seenaan kee amma akka madiigametti nafti deebisee isa diigame Waaqayyo ni jaalladha. Nagaa kee jireenya kee isa diigame Waaqayyo deebisee jaalladha. Adda biraa taate kaate jechuudha. Isa moosa miti moo ishee moosa miti amma jedhamtutti adda biraa taateeti lafarraa kaafamteeti ijaaramta jechuudha. Waaqayyo inni si wajjin jiru diigamtee akka laftu sin godhu. Maaliifii sasee hadheessa sanaaf akka inni gammadu hin godhu Waaqayyo. Waan na biraaf jedhee godha seetee yaadinati. Baay'ina gaarummaa keetii miti baay'ina manamummaa keessi miti. Maqaa isaaf jedhee Waaqayyo ulfina isaaf jedhee sasee hadheessu diina keessana qaanessu jedhee hojjeta. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Kanaaf obboloota ko Waaqayyo sagalee kana nuuf haa eebbisu. Jabaadhaa Waaqayyo guddaadha. Inni hiyyoobiin gaggeessa inni hiyyoobiin eebbise siinillee mana keellee jireenya keellee ni eebbisa. Yesuus Kiristoos gooftaa. Kanaafarraa dubbiin sagaleen hiyyoobii irratti barreeffame kuni har'a calmadhee barreeffame hafe osoo hin ta'in har'a sumna hojjeta of keessaa kan qabu jedheeti hafe jechuudha. Kanaaf isa mofannoo irratti nuuf oobse sana hiyyoobii irra kan caalaa. Cubbuu keenyaa fi rakkina keenyaa dhibee nuyi qabnuuf illee cubbuu nuyi qabnuuf illee fannoo irratti nuuf jedhee so'oose Yesuus Kiristoos nu jira si jira. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Kanaaf jabaadhaa ija keessan Waaqayyo irraa hin kaasina. Jira Waaqayyo. Hadheessitoota keessan baay'ina waca isaanii hin dhaggeeffatina. Tokkicha dubbii Waaqayyo isa Waaqarraa dhufu isa akkasittiin si gaggeessu isa dachaa nama eebbisu isa seenaa kee haaressuura ija kee hin buqqifatin Waaqa biraamii isa kan si yaaqe isa kan yaa'i qoobirraa. Amen. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Amen. Inni amanamaadha. Amen. Hallelujah. Amen. Shaddaayidha. Amen. Maqaan isaa ulfinaa fudhata. Eebbifama. Guyyaa biraa hanga wal agarrutti nagaadhaan tura. Eebbifama. Waaqayyo carraa biraa guyyaa biraa manuu laatutti ulfaadha. Galatooma.